Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Guyyaa har'aa akkuma beekamu obboleessa keenya Ustaaz Naasir gara fuula Rabbii deemanii jiranii sirni awwaalcha isaanii bifa kana fakkaataa jechuudha. Ustaaz Naasir iddoon dhaloota isaa Shawaa Lixaati. Iddoon jireenya isaa godina Harargee Lixaa aanaa Hawwii Guddinaati. Naafeetilleen guyyaa tokko bakka Ustaaz Naasir dhaqan tanaa nama dheenaa jechuudha. Saniifuu akka Ustaaz Naasir Rabbiin jannatul Firdawsii kennuuf Rabbii kadhachuu hin dagatinaa isiniin jenna. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Viidiyoo guutuu dhaggeeffadhaa. خرج في طلب العلم فهو في سبيل الله حتى لم يرجع أو حتى يرجع. جان إرقال ربي صلوات ربي وسلامه عليه. Namni gartee ilmii barbaaduuf gadi bahe, diin Rabbii qara'uudhaaf ilmii barbaaduuf biyya isaatirraa musaafiroomee imaltaawee biyya namaa keeysa jiru, achi keeysatti fi sabiilillaa keeysa jira, karaa Rabbii keeysa jiraa jedhan. Karaa Rabbii keeysa jiraachuu jechuun fi sabiilillaan jihaada keeysa jiraachuu jechuu. Obboleessi keenya kun, ilmi keenya kun, duuti isaa har'aatuun du'a harka namaatiin du'ee miti, du'a summiin ajjeefamee miti, du'a tumaan ajjeefamee miti. Waan shakkame tokko illee hin qabu. Azaluma Rabbiitti itti dhufe. Wanni isin hubatuu qabdan, wanni isin beekuu qabdan, mucaan kun guyyaa guutuu qara'aa oolee majliisatti maaddaa riyaadaa na jala taa'ee, guyyaa guutuu majliisatti maaddaa riyaadaa dhageeffataa oolee, ma akkasuma buluugallee ahkaama sanada akka gaarii barreessee dhageeffachaa oolee, galgala galaniituma kitaaba darasootaa wajji walii baasanii akka gaarii mirqaanaan gammachuudhaan, sanuu mirqaanni isaa, gammachuunsaa hanga duraan gammadu daran takkaa akka isaa akka har'aa kanatti gammadu isaa gammadu hin garree jedhan jechuudha ijoolleen. Kana waa hedduu gammachuu gurguddaadhaan sadarkaa shahiidummaadhaa gartee gaaduu Rabbiin isaa kanne. Hoggaa akkasitti qara'aa oolee galgalli ga'u, galgalli gaheetuma nyaata hiraata fidaa jeen ijoolleen. Amma yoo dhabne hoo, hiraanni boru yoo fudhanne hoo dhaynee jennaan, ta borii Rabbi beekaatii, edana yoo nyaannee bulle borni jaaraannaaf hin jiraannu, Rabbi beekaa, nyaata keenya nuu fidaadheen. Akkasin nyaata fidaniifi ta borii Rabbi beekaa jee hoggaa inni dubbate, nyaata kana karaa lama qofa afaan kaayate nyaata fidameef kanarraa. San booda ijoollee qaraa'isadhee hoggaa akkana fuulas deebi'ee ijoollee qaraa'isutti seenu, osoo bismillan ji'in gartee achumatti kufee, kufeelleen turre, sakraanneel irra hin turre, akkasuma roofiin keessaa baate jechuudha. Allah. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Musiibaan guddoon har'a dhuftee tun har'a gartee Rabbumaa fide malee wanni takka ka sababa taate hin jirtu. Azaluma sanii gahe. Namni duraan yoo du'e maal dhukkubsate, maal ta'e, maaltu dhahe, duraan dhukkubsataafaa jedha namni. Har'a immoo azaluma Rabbii santu guyyuma qaataroo guyyaan kun gahee du'eeti. Warra jannataa Rabbi haa taasisu. Mucaan kun amata 3 ganda dhangaggootti Quraana qara'aa ture. Quraana tajwiidaan ahkaamaan akka gaariitti tolchee, namni akka isaa darasoota keenya keessaa jabeessu Quraana akka gaariitti qara'u ni jirallee, waa akka isaa ni jira jedheeti yaadu. Akka gaariitti Quraana tolchee bareechise, akkasuma hadiisallee akka gaariitti qaraa jira jechuun. Mucaan kun gaayaa gaheeti maal je'a je'an, ani wallaahi billaahi yoon qara'ellee maraattu maraattu qaraatiitiin tahaa je'e je'e. Mucaan kun hamma du'e awwaalame kun yoon tahellee hankaan jiru qara'uu malee, inuma yoo duute as keessaa na galchite malee qaraatii keessaan galu je'ee dubbate. Namni kun nama akka isaa kana isaa wajjin nama lama qofaan arge. Gaafa laangee keessa jiru san manguddoo tokko jira, maaddaa raashii qaraan kee Ibraahim jedhaniini, ganda Burree jedhaniiti, ganda sanii dhufan, baadiyyaa keessaa maaddaa raashii qaraan manguddoo takka qaraatirraa kanafin. Gaafa fi dhukkubsatee hafillee mobaayila ergata. Mobaayila ergatee, mobaayila kiyyachi naa kaayaa jedhee, mobaayilli waraabdee fi galgala dhufee dhageeffate. Namni san gaafa dhukkubsatee qaraatirraa hafuu didee akkasumatti osoo dhufu, guyyaa 2 qofa qaraatirraa hafee, guyyaa sadaffaa sanuu sababaa refer jedhanii bakka biraachi gara Haramaayaa oofanii jecha du'e jechuudha. Bakka guyyaa 2 qofa qaraatirraa, guyyaa takka guyyaa lameen hafe kanallee mobaayila ergatee, moobaayilaan naa waraabaa jee, mobaayilli isaa waraabdee galteef. Achi bakka booda osoo waan waraabe dhageeffatiin du'e jechuudha namni. Halkan hin jenne, guyyaa hin jenne, diin Rabbiitiif kenne akkasin lakkoo. isa wajjiin nama kana lama arge warra jannata rabbi nu haa taasisu nu hunda gartee khatimii rabbi nu haa tolchu laaba keenya duutii teeysan gartee bakka tana tahuun isiniif sadarkaadha diin rabbii keeysatti obboleeysi keeysan du'uun diin rabbii keeysatti obboleeysa keeysan dhabuun isiniif sadarkaa isaafis darajaa guddaadha akkasii quba qabaadha sadarkaa shahiidummaadha namni hundinuu waanuma irratti irratti kaafama inni ilmii osoo barbaadu ilmii nama qaraayisuuf qarawu osoo deemu du'e kanumaan deemee qaraatiin deema majlisan deema osoo jedhu kaafama jechuudha guyyaa qiyaamaa waan gaarii irra kaafamuutu gaarii waan gaarii irra du'u gaarii ختمي ربي نهاتون خاتمة ربي نهاتون اتقالك إن ربي نهاتون اتقالك إن ربي نهاتون ختمي ربي نهاتون هنتنو قلت آبنيتم يا نملي أكت دونو في بكت دونو بي يرو دونو سين بي أما نما دل أسنت دابتو كيسا نما أقرب تهي نما قاطرون دويسا إرئياتا اتتهي أكتا هنكتا كوتا درن اترياتي eenyullee nu namni beekuu danda'u jiru rabbaliisaa qofaaf beeka jechuudha. Gaafa guyyaan namatti gahe akkuma kanatti baay'ilama rabbii awwaatan qaaxaroon hoggaa geesse laa yastaqdimuuna saa'atan walaa yasta'akhiruun daqiiquma takka boodanaantu duraas hin dabartu jechuudha duuba. Guyyumaa gahee obboleessi keenya ilmi keenya guyyaa isaatti gaheetti nurraa godaanee warra jannataa rabbi haa taasisu. Warra jannataa rabbi haa taasisu. Aamiin aamiin. Nullee khatmii rabbi nu haa tolchu. Faatimaa rabbi nu haa tolchu. Obboleeyyan keenya akkasuma darasoonnii fi hawaasni keenyas erga ganamarraa bobbaatanii bakka tanatti walitti qabamtanii dalagaa eegaltanii qabrii tana qottanii ilma keenya du'ee obboleessa keenya qaama keenya islaamummaa walitti qabnaa fooshaa walitti dhabnullee jettanii laffaatanii bakka kana waan kana dalagaa ooltanii caffee qabrii teessan qabrii caffee jannataa rabbis ni haa taasisu. Faatimaa keessan rabbis ni haa tolchu. Khatmii rabbis ni haa tolchu. Obboleessa keenya illee qabrii isaa qabrii caffee jannataa jedhan rabbi haa taasisu. Qabriin tun lamuma immaa xufratun min xufari naar wa immaa روضة من رياض الجنة جان يوكا غرتي بول إبدا نمت تهو يوكا شفي جنة نما تهو جان شفي جنة ربي هاتايس شفي جنة ربي هاتايس كس ربي هاتايس وليس كن يور جنة ربي هاكو ربي تهارا رب آلي ساني آريا ساني هريوت ساني شيخ ساني نما هند ماتي ساني هند صبري قد ربي آخرنا صبري قد ربي آخرنا آمين آمين جزاء ساني جنة ربي وآخرنا يا ربي آمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين آمين يا أرحم الراحمين أكسما أبوليس كينيا.